Sabni ittisa hin qabne nagaa hin qabaatu. Kun bara dheeraadhaaf hubannoo sabni guddaa, sabni xiqqaa fi sabni bal'aan bakka jirutti qabatee ittiin jiraachaa jiru. Sabni akka Oromoo erga nagaa dhabees yeroon darbeera. Uummanni Oromoo uummata guddaadha. Uummata nagaa jaalatu. Haa ta'uuti uummatichi qe'uma isaa keessatti nagaa erga dhabe jaarraan tokkoo fi jaarraan walakkaa lakkaa'amee jira. Nagaa kana deebisuufis wareegamni olfaataa jaarraa tokkoo fi walakkaadhaaf kitimaamaa jiru ammallee itti fufee jira. Har'allee nagaa Oromoo deebisuudhaaf qabsoon eegalame walakkaarra ga'ee jira malee galii isaa xumuraa hin geenye. Qabsoo kana keessatti humnoota wareegama ulfaataa baasaa jiran keessaa immoo waraanni bilisummaa Oromoo humna tokko. Humni kun har'as wareegama ulfaataa sana baasaa jira. Sochii waraana bilisummaa Oromoo gama Oromiyaa lixaa jiru maal keessa jira? Waraanni bilisummaa Oromoo naannoo sana jiroo uummata bal'aaf dhaamsa akkamii qaba? Gaaffilee jedhaniif deebii argachuudhaaf gama hooggansa waraana bilisummaa Oromoo godinichaarraa iyyaafadheen jira. Har'a kan hin qabadhee dhiyaadhe ajajaa waraana bilisummaa Oromoo godinichaa Jaalmarroo Dirribaati. Jaalmarroo Dirribaa akkuma kanaan dura ijjannoo waraanni bilisummaa Oromoo bilisummaa Oromoo fi nagaa Oromootiif qabu nu ibseera. Ummati Oromoos ijjannoo isaa daran jabeessuudhaan warraaqsa bilisummaa daran afuufee qabsoo sanatti xumura gochuun akka irra jirus dhaamsa dabarseera. Gaaffiif deebiin Jaalmarroo Dirribaa waliin godhe wallee kana boodan isiniif dhiyeessa nu waliin tura. Qopheessee kanan dhiyeesse Annaa Basaa Waaqjiraati. Madame, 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 madame
Baye Jalmaro Eduga Latomi Tora Ratar Gamtewa Nusgafa Nunu de Risut Abdia Chuk K T V. May Yerwa Makana Hadli Wali Galana no Sanajirufi Sochini Warana Bilisum Mauro Momala Kafakatu no Ipsime. Aye, Tinis Bayata Magajira Sani. Ali Ali kala na ano kana juru, so kiwa ra na kuju summa oromo, wan kitira me to koyu ninjuru, anu ma duri di halahantu ke sadda barre, di humsa hetu hunde nu valesu, nu kihakka ma te sana ra dan temanne, angino ta nu muda ta nu pachu ni, garuma kalesa, ke bu itkise ne kuju summa sabo oromo kana vecha, Waregamma kafalam uhi gagumma pada era nurra turte kana ti tumura bochu fi wa nurra egamu akawarana tidda lagnu sana lalagu tajirra jero era wan sila dula ina ras ubanna tabasaba kenya kapso bada kufa dabra kire waregam elman olomo ikiti bochu fi Uzum fu vetabu umumutateni, kaloni kun sila, kadurira barate, wan isa malu, waregam ofi kafaletti, tumura ofisa, bot achu kabu, kabaratu fada bra isa dabre, irra barate, amila na kana, nuar kambo, nitumura na jenne tuturre, irra buddha kuni, Ina kenya berayu osun tane calmati umat kenya berati rako jabalo ta apa mia hani tani puni uam berpadu arga dera kapsom gola bante di beli suman tuve la jecuni hawas ni kenya kara gabab tura sila ganti dera dema tuve umur itu pun itu offset itu tu pun segala tu tapi itu kalau tiga bahagian jangan bila tu mati bana je curi jago mulut berati walau ni bila tu semua orang muka kami buta ke sini tu ture amu ada tu ejeno worry kamu ilman orang muka ambil badan begini di mali mak kalau jiran begini asokan all curi Of kitinne sana namo milkis arganne warega masila kafalu malle bakka kale sa warega ma kafalle breda barret nubelisu hutta alle numudatu si kesa da barrera alle amma juru gada pohajut amo warani bilisuma oromo warana Ano di harka kaba lunetu agenda ha wari gamavis of kope se malik aka us niweka kana kitu ti baike kanga gami awasa kenya naga awasa naga jala tu harka tu wajiru hujita te jiratu tu kumatiri himma lehirra gahe angka amma leka juru gama warana chala Kami umat agenya di duji kita ni dalam ni sila. Baru mahu tuma hingga amma sena keset di dokter bulchan. Orang orang ke takai orang berakam ni lalai gaya imbangnya tu amma gahajra wajah tu kodi aziti. Halakan tu muda de karena jantem macam tu sih jirra jantem mana jirra rasong gama awasa jurugaru ammayu duji awasa civil tay harga dua juru raga juru ina panne wani wali galaga kalati kami nu oromia kesa juru karena efakata ajeja hama umata negara gahajuru tu jirra Media nak jaga kanal le akhiru kaniti gawasu disingjuru. Kunanti nawasum mahed dunia si ukurane okan ukam sami tu jira wanca evi umani kene dukkan hamtu akhiru faye ulfatu dekay setita jirenya saka kesa jira wani wali gala juru saka naga. Giddu kana abiy media titiate. Kara kesuma karalita lola jiru tuacha jira umna jirusi nagas busa jira wanjet waidu bate jira
kanarratti yaada maalii qabdu isin? Kun egaa amaluma agartee yeroo dheeraa fi miidiyaa adda addaa irratti adillee anillee uummanni keenyillee namni kaanii jara kana ajjeefatu hedduun illee dhagahaa ture. Yeroo barbaadan itti ka'anii waraanni bilisummaa Oromoo naannoo gaddiise badee bosonatti galchine ariinee biyyaa baasne torbee tokkotti harkaan qabannaa ji'a keessatti achii wanti kun deddeebi'eetuma dubbatamaa. Kunis waan sanarraa adda ta'e tokko hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo hawaasa isaa waliin wareegama qaalii qabanaa naannoo jiru irratti lola ittisarra immoo darbee haleellaa gara rakkoo naannoo kana jiru xumura itti gochuutti falmaa hadha oftuudha gaggeessaa jira. Inni kun hawaasa keessaati silaa kaa dhagahamuu qabu. Uummanni naannoo kanarratti waan jiru ukkaanfameetu jiraaf malee carraa argatee dubbate kaa achii haasaamu sanaa baay'ee kanarraa fagoo faallaa ta'uu namuu hubachuu ni danda'a ture. Ammoo nama faallaaqee dhaabbatee jiru tokkorraatii akkuma titiisarraa damma hin eegne titiisni yoo gaaguratti galee bifa kamiinuu waggaa meeqa yoo eegdellee gaaf tokko yoo deemtee baasuuf jette waarraamee argitaan alatti dammi argamu. Maal jennaan uumamaan dammeessuu hin danda'u. Kunis nama faallaaqee dhaabbaturraa yoomiyyuu taana wanni ati dhageessu waanuma akkasiitii kan akkasumatti si ibsaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo haala yeroo darbe karaa adda addaa diiguun itti aggaammatame sana keessaa ba'ee dandamateera? Dandamannaa qofaa osoo hin taane ofirraa qolachuu qola ta'e immoo lola mataa isaatiin qophii mataa isaatiin ofirraa loluu sadarkaa irra danda'utti ceheetu jira waraanni bilisummaa Oromoo. Diigumsi yeroo sanaa silaa. Akkuma silasii ibsuu yaaletti gama diinaa qofaan hin turre hubannaa dhabiinsa akkuman kaase sana carraa bara dhufaa dabraa sana kaa lijiyyaasuurraa kaasee bara xaaliyaanii uummanni Oromoo lolee xaaliyaaniin illee gaafa biyya gadhiisu saba lakkoofsaan hedduu ta'e aangumsuu barbaade sanallee of jala dabarsuurraa kaasee hanga bara dargii. Egaa salaalee waan jedhe tokko qabaa safari ilma bantii of eeggatu jarri sigantii jedhanii akkitti gaa sirbaan nama gorsantu turee booddee immoo yaa safari ilma bantii si mar'achiisani akka hoolaa dhaltii jedheetti mammaake carraa achiinu darbee kaasee bara mootummaa ce'umsaa addi bilisummaa Oromoo waraana guddaa qabu dandeettii loltoota muuxannoo akkasumas beekumsa ogummaa qabanii hedduu qabu. Carraa garuu biyya qabachuu dadhabuun of jala dabarsu hanga eeggatan. Moosa kana hundumaarraa baratee yeroo ammaa kanatti fincila diddaa gabrummaatti xumura gochuu danda'u warraaqsa sabaa gaggeessaa ture of harkaa baaseetti rakkoon akkasii dheertuutu nu mudatee jechuudha. Kana hundumaa dandamachuu qofaa miti ammas. Deebinee wareegama biraa kafaluu fi qaabsoo biraatti gaggeessuu itti fufuu fi qophii hundumaa dandeettii hundumaa fi ga'umsa hundumaanii ofirraa qolachuu irrallee darbee sagantaa mataa isaatiin socho'ee loluutti jira jechuu waraanni bilisummaa Oromoo. Kanaaf gaaffii na gaafatte sanaa fi deebbiin kiyyaa dandamannaa irra sadarkaa darbeeni humni waraana bilisummaa Oromoo haa of itichee jiru siin jechuu barbaada. Akkuma ati kaafte waraanni bilisummaa Oromoo yeroo adda addaa mootummaa Itoophiyaatti qawwee lafa ka'anii galanii yeroo ammaa bakka adda addaatti faca'anii gargaarsa dhabanii rakkina adda addaaf saaxilamanii jiru. Kana laalchisee waan jedhu qabdaa? Inni kun egaa waan jechuu danda'u hin qabu. Deebisneellee walitti mammaakullee taate jaallanuma keenya kaleessaa sana akkanaan goyyoomfaman malee hima didaanii du'an diduu ka'etantu waan isaan mudate natti fakkaata. Ani kanuman siin jedha. Gama kaaniin rakkoo uummata Oromoo irra ga'aa jiru kanaa fi ga'aa ture walumaa galatti buqqisuudhaaf
sadarkaa sadarkaatti uummati saa ta'u hayyoonni maal hojjechuu qabu jettee dhaamta. Wanni jechuu barbaadu bara dhufaa dabraa carraa arganne hundumaa keessatti ejjennoo silaa ganamaa qabaanne sanatti xiqqineetu haalli kamuu raafamni kamuu bubbeen kamuu yoo dhufee gowwummaa wallaalummaa siyaasaa garraamummaa oromoonii yeroo hundumaa lolee lolee xumura irratti gudunfaa gochuu dadhabuu sana keessaa of baasanii xumuratti godhamuudha qabaa. Keessumaa namoonni keenyi gara dhiidaa jiran silaa biyya faranjiitti jiraatanii biyya beekumsi qaroominni akkasumas teknoolojiin adda addaa guddinni adda addaa keessa jiru keessa jiraatanii biyya sana keessa jiraachuu qofaa osoo hin taane guddinaa fi qaroominni biyyi sun qabaattee siyaasaa fi dimokiraasiin biyyi sun keessa jirtullee waliin guddachuudha qabani. Namni waa barbaadu tokko waan xiqqoo tokkoon hin gooyyoomu poolitikaal neeviitii akkanaa keessan seenu maaliifii wanni yeroo darbe ta'e dibbee kaaname wareegama har'a kafalaa jirru daa'imni fichuun dhiigatti dhangalaasuu jirtu kanaan nu gaheeraa jechu qaabsoon burjaajii keessa akka seenu taasifameeraa jechu dubbachuutu narra jiraatiin dubbadhaa malaatu jira yoo ta'e qarqara hooquuni madaa sanaa hin fayyisu mala'uudha qabaa jechu. Kanaafi gama diyaasporaarraafi rakkoon akka sanaa argame wanni har'a silaa wareegamni kaffaluu hin malle nu galche guddaanii hawaasa keenya keessaati ka'e ka'eedhuun qaba waan ta'eefi komii osoo hin taane wallaalummaan gama kanaan bara baraan nurra jiru cabee keessaa bahuutu nutti jira jechuun barbaada. Yeroo hundumaa Oromooni wiirtuu lafee dugdaa biyya Itoophiyaa kanaa ta'e osoo jiru waan isaa maluu fi kabajaa isaatii maluu argachuu dadhabe. Abbaa bunaa ta'e osoo jiru qola bunaa dhufuutti jiraa jechuudha. Silaa hansaa kagee harkaa qabu akkatti qabatee ittiiniinii qabeenyummaa abbummaa sana mirkaneeffachuu dadhabuurraa jechuudha. Har'a magaala ofii keessatti akka saree bataskaana yookaan masjiida seenteettidhaa qaaneffamee salphifamee ifatamaati jiraa jechuudha. Uummata akkasiitii harkaa qabna. Lolee lolee diina ofii ari'eetu irraa deebi'a. Diinni keenyi garuu lafa taakkuu tokko gaafa argatee alaabaa ofii mallattoo ofii irra dhaabeetu nama gaffarsiisa. Siyaasa hangana wal caallee jechuun warra nu gabroonfate waliin. Ilmaan ammaa gama adda addaanii qabsoo Oromoo kana gara dabarsanii warraaqsa safaa kolaasanii piroojeektii koomispaayireesii guddina yeroo ijoollummaa irraa kaasanii akkaataatti Oromoo cabsan keessatti warra guddifame jechuudha. Afaan Oromoo dubbatan malee. Kanatu yeroo hedduu beekaa ofiin jennaa kana gargalchine ilaalu dadhabuurraati ilmaan keenya yeroo hundumaa lafee taasisiisaa dhiiga dhangalaasisaa umurii jechuuni jireenya dhorkatuu jirra. Kanaaf uummanni ala jiru qaroominaa fi beekumsaa biyya keessa jiraatu qabaachuu danda'u turre jira ofii waliin sammuu qaroomuu turre jiraata. Doktora ta'ee garuu kallattii injinara ta'ee kallattii Oromoon tokko. Qabsoon bilisummaa safaa kun irra adeemu akeekuu hin dandeenye hedduutu jiraa jechuudha. Dandeettiin keenyi saba keenyaaf hin taane yoomiifuu eenyuufuu ta'uu hin danda'u. Ammoo haala kamuu keessatti immoo harcayii adda addaa mudate keessatti immoo warri ejjennoo ofii qabaatee iddoomina qabaatee har'allee waraana bilisummaa Oromoo waliin dhaabbachuuni woboo bakka jirutti gargaaruuf nu bira dhaabbatuuf jiru. Galatallee qabdu jechuun danda'u maal jennaan nu hunduu galanni keenyi yoo sabni kun bilisa bahee nagaan galee ijaan argu yookaan sanaaf wareegamu galanni eenyuyyuu eenyuun galateeffatu hin jiru dirqamadha qabnaa mirgas immooti. Isin waraana taatanii mootummaa Itoophiyaa dura dhaabbattanii lolaa jirtanii hawaasti sadarkaa adda addaa jiru yoo maal godhe humna isinii ta'uu danda'a? Ayyee fayyaa ta'ii egaa yeroo hundumaa wanni hin jedhu waraanni bilisummaa Oromoo dhiiga namaa dhangalaasuu fi suusii yookaan araada hin qabu dhiiga isa dhangalaasuu warra dhufe ofirraa ittisuutti kun hundumti ta'e waan ta'eefi
Adaani biyya Ethiopia environmentii kana keessatti aangoo barcuma siyaasaa karaa nagaa walii kennuu takkaa ta'eetiin beeku hin jiru si kanatu hin jiruu fi warri qawween nu bulchu qawween nu fide qawween biyya kana qabate yeroo hedduu waan isaan odeessaniif afaan isaaniirraa bahu tokko dubbatanii lammataatti qawwee dhufnee qabsaa qawweetiin nu buusaa ka'edhan gama adda addaan wanni isaan jedhani hundumtiyyuu akka qawwee kaasnu nu taasise waan ta'eef oromooni waraana jabeeffatuudha qaba. Yoo sana ta'uu baate nagaan jiraate dhugumaan gama nagaan immoo aadaan biyyittii keessatti nagaatiin barcuma siyaasaa walii dabarsuu fi ka injifate sababu fi bulchuu danda'u jiraate immoo oromooni qaaba siyaasaa isaa jabeeffatuudha qaba. Kanuma wanni dhaamu yeroo hundumaa odeessine yeroo hundumaa iyyinee hiika hin qabu dubbannee dubbiin bara dheeraa dubbatamaa as ga'e hojjennee keessaa afaan jijjiiramatu jedhamee bilisummaan dhufee dhamee waggaa tokko jijjiirama jedhamee fi bilisummaa jedhamee asitti ilmaan oromoo osoo hin hidhamiin diida qe'ee isaanii irratti jeefamani bara hanga ammaa ijjeecha waraanni mootummaa taasiseen wal bira qabbee olaante lakkoofsi isaa hedduu fakkaatuu nu mudannee jechuu qaabsoo biraatti nu seensiseera ammas karaan nagaa suni duraanuu hin turre jijjiiramni as dubbadheeraa duraanuu hin jiru maaliif jennaan kamiin ittiikite kalaamshee mana hidhaa keessatti diida bahee jeefame ka mana hidhaa keessatti jeefame fedhiin qeerroo qabeessaa daandii gubbaatti dhiigni dhangala'e hundumti isaatu namoota amma aangoorra jiras kana mormuutiin ture jechuu warri kun hundi isaanii kaleessa yeroo adda addaatti gaafatamanii warraaqsa kanatti qoosaa warra ture kaslabboota warra jechaa ture yoomiyyuu duubatti hin deebinu hin jilbeenfannu waan akkasiin Itoophiyaan hin diigamtumaan warra jechaa ture jechuu warruma kanatu aangootti dhufe malee warruma kanatu achumatti wal jijjiire malee qaamni siyaasaa biyya bulchisuun bakkaa hin taane namoonni waan sana gochaa turanii achumaa achitti naannoorraa naannootti bakka jireenyaatti tottolfatan malee jijjiiramni duraanuun turre namni hedduun amma jijjiiramni kun gara fashaluutti deemaa jechuutti jiran jijjiiramichi waan fashale hin qabu durumaanu hin turre waan ta'eef wanni hin turre wanni hin dhaabbanne hin jigu. Kanaaf iyyuu kaleessumaayyuu jijjiiramni hin turre har'as hin jiru qabsoon gidduutti daguutiin dhaabbatee ture gara deebi'ee warraaqsi kaleessaa ka'ee oromoon waan isaa malu argachuuf qophii ta'utu irra jira hojiin immoo argisiisutu irra jira. Waraanni bilisummaa oromoo waadaasaa yoomuu hin diigne hin haalle duubatti hin deebine sanumatti jiraa jechuudha. Uummanni oromooti. Kanumatti deebi'uutu isa baasa yoo sana ta'uu baate naannoorraa naannootti gandarraa gandatti mana mana ofii keessatti rasaasaa wal xalamee du'aa kanumatu immoo jiraa kanumatu isa eeggataa jechuudha. Yeroo hedduu yoo dhageessa ta'ee obsa fitannee obsan qabnu kan jedhutu aangawoota mootummaa Itoophiyaa ofiin jedhan irraatii dhagahama. Obsi suni obsi dhumate suni har'aa hojiitti hiikame ilmaan oromoo dhiigni dhangala'aa jiraa jechuudha. Oromoon kana ofirratti ilaallachuu hin dandeenye yoomiyyuu rakkoo kana keessaa bahuu hin danda'u. Taansi kiyya kanu. Ayyee fayyaa ta'e gaaffiif deebii keenya irraa xumuruudhaaf dhumarrattu waanti jettoo jiraata. Ayyee fayyaa ta'e gaafis uummanni Oromoo wal malee qabu of malees hin qabu waraanni bilisummaa Oromoos qabsoo ofitti hirkannoo mataa isaa irratti. Sabataa irratti hirkate dhageesse waan ta'eef akkanuma nu bira dhaabbadhaa nu jabeessaa sabni biyya Itoophiyaa keessatti gaggeessamaa jiru sabni hedduun of ijaaraa jiru hundumtiyyuu qophii qaba gaafa rakkoon dhalate sabni qophii qabne yoomuu sabuma Oromooti kanaaf haqabda waraana bilisummaa Oromooti qawwee harkaa qabnu kanaa injibbiinaallee tuffatiinaallee. Yoollee waan tokko ta'uu dadhabee boruu dhiphiin wal eeguuf of eeguuf illee nu fayyadaa jechuun barbaada. Dubbiin furmaata ta'uu dhideeraa hojii matu nu baasa waan ta'eef dubbii dheeraa waan nu godhu hin qabu warraa sagaleessaatti deebinee
qaanii gabrummaa keessa jirruu fi rakkoo siyaasaa fi waraanaan mudatee jiru kana keessaa bahuu qabnaan taamsuma guyyaa kanumaan qabanis jaalladhiyya fayyaadha. Biyyi kamiyyuu kabajaa olaanaa kan argatu humna ittisaa kabajaa itti horu yoo qabaate ummanni Oromoo kan diina jalatti kufee rakkoo adda addaaf saaxilamaa tures ittisa jabaa waan dhabeefi. Ummanni kun ittisa isaa haga hin jabeeffannetti humna jabaa isa eeguu fi nagaa isaa kabachiisu haga hin qabaannetti gara fuulduraattis nagaa jiraachuu hin danda'u. Ummanni kun nagaa ijaa jaalateef nagaan isaa eegamuu hin danda'u. Kanaaf bakka jirutti humna isaa ittisa ta'ee isaaf dhaabbatu kan akka waraana bilisummaa Oromoo jabeeffachuu fi guddifachuu kunuunsifachuu irraa eegama. Gaaffiif deebii Jaalmarroo Dirribaa irraa akka hubannettis haalli amma Oromoon keessa jiru rakkoo ulfaataadha. Uummatichi rakkina kana keessaa bahuudhaafis furmaati inni qabu didee qabsoo isaa jabeessuudha. Kana malees hojiidhaan jabaate irra aanuutu irra jiraata. Akka Jaalmarroon dhaamettis warraaqsa kaleessaatti deebi'anii rakkoo keessaa bahuudhaaf qabsoo olaanaa finiinsuun barbaachisaadha. Sagantaa keenya waan hordoftaniif hedduu galatooma. Yeroo biraa aga walitti deebinutti qophiin keenya irraa kanumaan xumura. Nagaatti. No.